yaa Oromootiyaa guyyaan tiyya geesse qaniin tiyya geesse shaashambaa jennee dhufne bareedinallee uffatallee kinu akkatti bareenne sabboontuu Oromoo fakkaanne ani sodaadhe Oromootiya nafsin asitti nagalteetti waan sodaadheef hin beeku kophaa kiyyaa hin jiraa namoota bira hin jiru egaa hin beektanni kushiinaa arabaay rabbi kadhaa waaqayyo kadhaa hundi keessanuu Oromoon tiyya akkanarraa hafne egaa kaameraa maaniin qabu akka gajjallaa na waraabuudhaa fi wayyaan kiyya baay'ee bareeda dhugaa maashaallah in bareeda dhugaa baay'ee bareeda obboleessa ko jechaan qabu abbaay wayyaa kana ammoo geeman booda sinitti ma waa'ee wayyicha amma Oromooti jana awwaala takkitti tana na awwaala ishi gaafan du'e naaf hin boo'ina har'a na awwaala awwaalchi kiyya sarraa sargiin kiyya sarraa narraa naafina Oromooti